Nutiin asitti islaamummaan islaamumuma nama miskiinaa tokko nutti fakkaatte. Hujjaajaatu wal lolee wal dhawee wal miidhe jechuun ilaa aduu irra takkaa seenaa keessatti galmaawee hin jiru. Warri kun hogga kubbaa miilarra walitti dhufe akka inni wal godhu ni beekta. Wal lolee adda gala, wal tumee yoo fedhe adda gala. Namumti hajjii labseewu abbaa keenya Ibraahim alayhi salaam. Yeroo sanitti namni duniyaa tana gubbaa dhalatee lafa jiruu fi namni duyda haadhaa keessa jiru hundi deebisaa kenne jedhan. Namni lama labbeeka jees lama hajjee, ka sadii jees sadii hajjee, ka kudhan jees akkas jedhama. Haalli hamaan hujjaaja mudatu sun yeroo kana dhufa keessaa hawaasa keenya irratti. Haga dandahametti rakkoon tuni rakkoo nam tokkootii miti. Rakkoo hawaasa mataa isaati du. Waan an jarrabe irraa du. Hawaasa kana abadan mataa walitti qabuu hin dandeessu. Maaliif akka ta'e illee na dhibee beeke. Hawaasa kana walitti qabdee caayaa tokko jalatti waliin deemtanii galuun akka re'ee itti roobetti namni adda faca'a. Namni tokko baandiraa afrii fakkaattu bal'ina siidha. Afrii jechuun mitira jaha. Afurii fi jaha. Siddis baaratti hangas dheerattu. Fudhatee boollan darbadha je'ee nama of jalatti fuudhee baandiraa guddoo tana qabatee shararraa bahee hogga galu namuma sadiin deebi'a. Namni sun bakka tana jiraan agarre. Nam sadii afuriin deebi'a. Baandiraa hangas guddattu. Namni bar bakka fedhe gaara fedhe yoo jiraate baandiraa san ni argaa bara. Hedduu ulfaata. Nama wali qabanii deemuun namni keenya waan isaan wal dheessaniif hin beeku hedduu ulfaataadha. Waan isinii dhaamu hawaasa keenya walii ajajamaa hanguma hajjii kana. Hajjii booda waan keessanii deebitan akka rabbi isin godhe hanga hajjii deemtan kana. Ajaja nama hojjataa isin wajji hojjatuu fudhadha. Ajaja nama da'awaa isinii godhuu fudhadha. Waliin taanee hajjii bareechinee haa gallu. Hajjii tolchinee bareechinee haa gallu. Hajjii teenya bareeffannee haa gallu. Namni si dubbatu kun humaa fi sitti hin dubbatu. Waanuma hajjii tee sii bareechu saniif si dubbata malee namni kun waa si ajajuu fi waa si miidhuu fi miti. Akkasi fudhannee haa laalluun dhaamsa kiyya jabaadha. Hajjii qeebalamtuu isin haa taasisu. Waan inni har'a isin wajji laalu alhajju mu'tamarun islaamiyyun yaxussu ala tacaawuni. Hajjiin walgahii hora islaamaa ka wal gargaaruu irraa baratan jechuudha. Walgahii islaamaa ta wal gargaaruu irraa baratan jechuudha. Akkatti wal gargaaran nama barsiiftu jechuudha. Ilmi namaa eega abbaan keenya Aadam Rabbi ajaja Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aala Rabbiin isa ajajee وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق إيجا ربين نبي إبراهيم كعبا جاريت أمره hajjii labsi je'e rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala akka namni biyya mana kana hajju labsi je'een labsiin kun gaafa san lallabame nabi muhammadiin illee miti beek nabi ibraahimiin lallabame labsiin kun hajjiin ta ummata islaamaa qofaa miti hajjiin teenya qofaa miti hajjiin ta ummata rabbitti amane hundaati hajjiin ta ambiyoota hundaati hajjiin ta ambiyoota hundaati Nabi Ibraahimiitu hajji. Nabi Aadamiitu Nabi Muusaatu hajji. Nabiyyoonni hundi hajjii godhan. Hajjiin ta nama hundaati. Namumti hajjii labseewu abbaa keenya Ibraahim alayhi salaam. Eega guyyaa san inni lallabee warri lallaba san jalaa owwaate hundi isaa ilaa guyyaa irratti lallaba san jalaa owwaataa jira. Labbeeyka Allaahumma labbeeyka labbeeyka laa shariika laka labbeeyka jechi jiru kun deebisaa yaamina Ibraahim lallaba Ibraahim saniifi deebisaa kennaa jirra. Owwaanne jechaa jirra. Akka warri quraana fassaruu fi warri tokko tokko jedhanitti Nabi Ibraahim sayaa Rabbii kiyya sagaleen tiyya duuba maal waa dhaqqabdii jennaan ati numa lallabi anaa dhaqqabsiisa Rabbiin keenya je'een subhaanahu wa ta'aala. Gaara xiqqaa tokko Abii Qubeeysi jedhanii gaara san irratti ol bahee ayyuha naasu inna Allaha kataba alaykumul hajja fahajjuu jeya. Rabbi hajjii dirqama isin irra godhe yaa ilmaan namaa hajjii godhaa jee hanguma sagalee namaa mikrifoonni illee ni jiru beek hanguma sagalee ilma namaa dandeessu takka. Yeroo sanitti namni duniyaa tana gubbaa dhalatee lafa jiruu fi namni duyda haadhaa keessa jiru hundi deebisaa kenne jedhan. Labbayka Allaahumma labbayka jee. Cufti har'a warra labbayka jiru kuni warra gaafa san labbayka je'ee ja'a oduun tun qissaan kun. Namni lama labbayka jees lama hajjee, ka sadii jees sadii hajjee, ka kudhan jees akkas je'ama. Ati alaa kulliin lallaba Nabi Ibraahim lallabe sanirraa deebisaan ilaa aduu keenya har'atti namni bifa adda addaa, ka qalama adda addaa, ka afaan adda addaa, ka biyya adda addaa, ka aadaa adda addaa namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaaf miseensa ta'e yaamina san jalaa owwaataa jira ilaa aduu har'atti amma ka duniyaan gama makkaa deemaa jirtu kuni lallaba gaafa san jalaa owwaatan sanirraayi jechuudha. إن الحجاج إذ يستبدلون بزيهم الوطني زي الحج الموحد قالوا لا لا حجي وان سنف كيسا قبل حجي وان سنف كيسا قبل لا لا nama qalama tokko hin ta'in ka loqoda adda addaa ka qalama adda addaa ka bifa adda addaa halluu adda addaa afaan adda addaa aadaa adda addaa biyya adda addaa caayaa tokko jalatti yaa'ii takka malee caayaa tokko jalatti yoo xiqqaate baatii takkaa ol mu'tamara baatii takkaa ol deemu takkaa duniyaa irratti waan akkanaan garree beeke. Numa waan islaamaa ta'ee laaffifame malee bar waan irraa gaazexeessii irraa haasawee gaazexeessii duniyaa irraa haasawee fixuu miti wanni kun. Gaheen isaatii fi ciminni isaatii fi wanni inni hojjetee fi akka inni itti bareeduu fi ergaan inni of keessaa qabu waan haasawamee dhumuu mi beeke. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan. Namni dilli duniyaa irraa ati garte kun ka 3 miliyoona olii kun caayaa tokko jala bakka takkatti wudu'atee mana tokko bakka takkaa nyaatee naannuma takka wudu'atee naannuma takkaa nyaatee haruma tokko bobba'ee xawaafa mana tokkoon xawaafee hujii takka wal fakkaattuu tataate hojjetee odoo tokko tokkorran ejjetin osoo tokko tokkoon hin loliin takkaa hujjaajaatu wal lolee wal dhawee wal miidhe jechuun ilaa aduu irra takkaa seenaa keessatti galmaawee hin jiru. Hujjaanyi biyya baluuti dhufuu fi biyya baluu dhufuu wal lole yoo ha'u hujjaaja walitti gufate waan jedhan. Mee takka dhageesse ummanni asii walitti dhufuun gariinsaa ka siyaasan isaa wal dhabduuti. Warra siyaasa irratti wal faalleessuutu walitti dhufa caayaa tokko irratti. Warri kun hogga kubbaa miilarra walitti dhufe akka inni wal godhu ni beekta. Wal lolee adda gala, wal tumee yoo fedhe adda gala. Deeggartootaa fi isaanillee. Warri siyaasaan isaa wal dhabdu taate, ka ammaa wal dhabni isaan jidduu jiru, amma lolli deemaa jiru. Caayaa tokko jalatti hajjeen nagayaan odoo waan tokko geemni tokko hin jiine yoo walitti gufate dhiifama wal gaafataa. Assalaamu alaikum qofa waliin jechuu beeka waan biroo hin beeku. Yoo sitti gufate dhiifama si gaafataa. Qaama rakkoorraa haga danda'etti of eegaa deemaa. Yoo gartee balaan zahmaa rakkoon adda addaa buute malee haga danda'etti of eegaa nama bakka dhugaatii wal lolu, bakka nyaataa wal lolu, bakka caffaraa wal lolu takkaa seenaa tana keessatti hin dhageenye. Bar waan irraa silaa galmeessanii fixanii mi beek. Waan umrii galmaawee dhumuu beek. Duniyaa guutuuf waan ergaa ta'uu beek. Waan nagaya duniyaatiif, wajji jireenya duniyaatiif waan ergaa guddaa of keessaa qabu beek. Wal kabajuudhaaf waliin jiraatuudhaaf waan ergaa guddoo of keessaa qabu, wal gargaaruudhaaf waan ergaa guddoo of keessaa qabu, waan hiikameen dhumne beek. Laakiin duniyaan guyyuma hajji irraa hongoyte waan ammaan haasoo kana hundarraa hongoyte. Wayita hujjaanyi uffata biyya ofii jirjiiran, uffata biyya isaanii jirjiirratan, uffata hajjii tokkotti yuunifoormii tokko masii galee kanatti wayita uffata ofii jirjiiran. ويصبحون جميعا بمظهر واحد ولي قال لساني uffata wal fakkaataa uffatanii mul'atan. Nama bahaa dhufee fi ka dhihaa dhufee fi ka kaabaa dhufee fi ka kibbaa dhufee adda baasuu hin dandeenye. Yeroo biroo uffataan namni adda bayaa beeka. Uffanni karaa biyya Asiyaa kuni uffata akkam uffatanii, uffanni kan namni karaa biyya Suudaan kanaa dhufu uffata akkam uffataa. Warri karaa biyya biroo Afrikaa kana keessaa dhufu uffata mataa ofii qaba. Uummanni kun hundi biyya isatti. Hoggaa hajjii fixatee uffata sanitti deebi'aa beeka. Uffata saniin namni kun biyya tanaa namni kun biyya baluutii beeyta. Namni uffata wal fakkaataa hin qabne yoo jiraate nuyi. Masii galee Uffanni keenya kanuma jiinsuma chaayinaa tana ta'e uffata akkasitti biyya calaqqisu kanam tokko fakkaatu. Hawaasni kun akka gosatti hin qabu jechuu kiyyaame. Akka biyyatti uffata biyya takka calaqqisu namni tokko akkanumatti ilaaluudhaan namni kun biyya baluuti jiru nuutu hedduu hin qabne. Duutuun duniyaa kun uffata akkasii qaba. Uffata kana hunda firraa lafa kaayee uffata tokko uffate wal fakkaate namni kun. Amma sii galee wal fakkaatan bahaa fi dhihaa dhufee adda uffata tokko uffatan. Amma sii galee hujjaanyi beeytii rabbiitiin xawaaf mana tokkoon xawaafan. Ra'iisninis ummanninis hoogganaanis hoogganamaanis portokoolli tokko bakka tanaa dhabame. Portokoola hajjii malee. Namni dur akka askaraatis akka boolii waraanaa akkanaa uffata mataa ofii qabulleen har'a uffata san hin qabu. Mootonni warri portokoolli isaanii uffataan eegamu tokkolleen uffata san hin qabu. Hunda lafa kaayee uffata hajjiidhaa yuunifoormii hajjiidhaa tana uffatee wayita deemu mana tokkoon xawaafan du'aayii takka godhan zikrilleen takka labbeeyk allaahumma labbeeyk labbeeyka laa shariika laka labbeeyk inna alhamda wannicmata laka walmulk laa shariika lak jechi je'an kana jecha kana namuu ni beeka afaan arabaa beekus fedhu beekuu baatus jechi labbeeyka jedhu kana je'a namni kun hundi duuba mazii galee jechi uffata wal fakkaataa zikrii wal fakkaattu xawaafa wal fakkaataa beeyna safaa wal sa'yii wal fakkaataa arafa dhaabbatu wal fakkaataa bakka takkatti addan taane Allaha tokkicha tokkichoomsaadha hajjii godhan. Waan ati agarturraa namni kun hundi waan biyya isaa calaqqisu uffatarraa kaasee dhaaddannoo biyya isaa nashiidal waxanii jedhanii maal jedhaniin mazmuurii biyya sanii hunda biyya fidhiisanii alaabaa mataa fiitis alaabaa dur namni ittiin beekamu san alaabaa biyya ofii sanis dhiisanii dhaaddannoo gosaa waan gosa calaqqisu yoo waan dowlaa tokko calaqqisu yoo waan lammii gosa takka calaqqisu hunda firraa dhiisanii raayaa alaabaa takkitti laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jecha ju'u jalatti dhaaddannoon isaaniitis mallattoon isaaniitis jecha tokkicha kana qabatanii laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah beeytii tokkoon xawaafanii gosti hundi waliin makamte odoo dowla dowlatti namaa hiruun taane namni hundi walii gallakkifamee nusuka tokko geggeessan duuba. Kuni wal gargaarsinsa akkamtu bakka tana jira. Wal danda'insa akkamtu bakka kana jira. Kaayoo akkamiif uummanni kun kaayoo akkam milkeessuuf namni dilli afaan wal hin beekne kun wal ta'e. Afaan kamii wal ta'ee walii gale. Akkamitti waan kana geggeessuu danda'e? Akkamitti odoo geemni tokko hin jigin, odoo namni tokko walirra hin dhaabbatin, osoo namni tokko afaan wal hin fuudhin, odoo namni tokko walitti hin mufatin, wanni kun dalagame innahu islaamu islaamummaa jechuun tana. Innahu tacaawunu obboleeyyummaa wal gargaarutu kana. Innahu ukhuwwa islaamiyya obboleeyyummaa islaamummaan nu jidduu gootetu tanadu. Bakka tana beeka ummanni aduwwiin bakka tana dadhabsiisanii wal gargaaruu kana dadhabsiisanii obboleeyyummaa islaamummaa waan jiru dadhabsiisanii jidduu ummata islaamati ajjeesanii akka obboleessi obboleessaaf hin rifanne akka oollan oollaaf hin rifanne akka oollan oollaaf hin yaaddoyne inumaa san biraa dabre akka walitti duulu akka wal dha'uu jiddutti uuman. Bakka tana islaamni yoo quwwaa tokkummaa kana deebi'e duniyaa guutuun dura dhaabbatuu hin dandeessu jechuun waan beekaniif eega dhalatanirraa irra qabsaawanii bakka kana laamshisan. Duweyla duweylatti adda ciranii ummata dur ummaa waahidaa jiru ganda ganda galchanii akka namni ganduma ofii yaadu taasisanii oollaan isaa yoo beelawes yoo dheebotes yoo du'es nam tokko darajaa rahmanni tokko hin jirre jiddutti taasisan. Quwwaa kana beekan. Hajjiin tuni kana nu garsiifte. Cimina uummanni kun qabu hidda isaa lafa keessa gad fageenya abbummaan fedhe buqqisuu hin dandeenye. San ummanni kun akka qabu hajjiin barsiisa goote. Hajjii jechuun kana. Hajji jechuun waan laafaadhaami. Hajji jechuun manarraa bahaniituma dirqama tokko qofa ofirraa buusanii horii dila kana baasanii galan jechuudhaami. Hajjiin ergaadha. Hajjiin ergamaa keessa jira. Hajjiin tokkummaadha. Hajjiin wal jaalala. Hajjiin wajji jireenya. Hajjiin wal kabajuudha. Hajjiin wal ulfeessuudha. Hajjiin wal gargaaruu. Hajjiin walii dhimmuudha. Hajjiin sani duuba. Mu'tamarri hajjiidha. Kana nama barsiisa duuba. إن الإسلام يوم شرع الحج للناس ربين كان سبحانه وتعالى إسلام ما خيستي ويتحجي خرانو تاسس أراد فيما أراد وأن ربين كان يفعل سبحانه وتعالى حكمة أجائبة أن يكونوا أمة واحدة أكا أمني أمة تقتو أمة والقرقار أمة ولي تمس أمة قلبي تكا كمثل الجسد الواحد أمة أكا قامة تكو yoo qaamni tokkorraa dhukkubsate tokko qaaxiraa bulu. Qaama namarraa bakkitti akka yoo dhukkubsatte irraa hafaan qaamaa qaaxiraa bulu. Ummanni kun ummata akkasii tahee akka wal gargaaru hikmaan hajjii ergaan guddaan tokko kanatu. Hoggaa hajjii deemnurraa barannu jechuudha. Nutiin asitti islaamummaan islaamummaa nama miskiinaa tokko nutti fakkaatte. Islaamummaan ta islaamummaa tuuta miskiinaa takka. Tuuta akka garan qabneetu islaamummaa qabata jechutti sammuun nama heddulleen akkasi fudhataa turte. Duniyaa tanaa walitti baatee hajjii ilaaltee hoggaa namoota rabbii isaa jala harka qabee boo'u. Nama miliyaadeer jedhanii lakkaawan duniyarraa. Abbaa qabeenyaa yoo ta'e darajaa olaantu jiru. Mootummaa darajaa olaantu jiru. Rabbii isaatiin mataa isaa qaqqabee harka rabbii isaa jala qabate laalte. Ani maalumaatu rabbii kiyyarraa akkana na hoongise waan ji'u irraa baratta duuba. Sa'idaa rabbiin kun nama isa gabbaru hedduu qaba jechuu agarta. Sa'idaa anumaatu rabbii kiyya dhabee miidhame malee edaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan ana malee tuulaa qaba jechuu agarta. Edaa diin kun waa diin miskiinatii miti, waa diin nama akkaa garan qabnee qofaa miti, sa'idaa diin kun diin international duniyaa guutuuti jechuu agarta. Ergaan hajjiidha, mu'tamarri hajjiidha, al-mu'tamaru sanawi walgahii amata hora waliigalaa ka amata ummata islaamaa jedhu. Namni waa dubbisu tokko numa ifaanyaa numa ifaanyaa ummata kana dadhabne waan nuti torbaanitti dalayne imaamni guyyaa torbaanii minbara irratti bahee afa irraa dhiqaa ammas hajjii je'anii amatatti ka'abaa deemanii waan nuti laffaanii achi dhiqanii ammas qur'aana kana qara'anii qur'aana kanaan waan nuti ifaanye firraa dhiqanii ummata kana injifatuu dadhabne kafarsiisuu dadhabne je'e tokko mu'tamara irratti walgahii irratti waan kana kaase jedhan. Waan qur'aanni jiruun waan khuxbaan guyyaa jum'aa jiruun ummata kana waan hajjiin jirtuun ummata kana injifatuu hin dandeenyuu jee jedhan namtichi. Tokko maal jeen jedhan achi keessaa gowwaa jeen jedhan ka waltajjii hoogganu. Duraanuu maaltu kafarsisiin jee bar jara kana fiddee gamana fiduu jechuun darajaa itti godhuudha. Dhamaasiituma tashaanii sanirraayis buusii tanas hin fidinii jidduma lafatti dhamaasii dhiisi siin jenne malee duraanuu gamana dhibbaa dhibbatti fidi maaltu siin jee jeen jee bar. Dhamaasii harkaa isaanii san harka bocolii akkasuma dhiisii jee jedha. Haa dhamaanii jidduu lafaa jiraatanii jee jedha. Hajjiin akka nuti ilaallu kanatti miti duniyaan ka laaltu. Warri waa katabu, warri waa dubbatu, warri waa dubbisu, warri faallaa islaamalleen akka isaan itti ilaalan waan guddaa cimaa tokko ka fala itti dhaabanii fi itti balleessan dadhaban hajjiin sanidu. Islaamummaan gaafa hajjii nuu goote ergaan as keessa jiru tokkummaa fi wal jaalalaa fi wal kabajuu fi wajji jireenyaa fi wal dandayuu fi walii obsuutu keessa jira ergaan. إذن فالمسلمون كالجسد الواحد مسلمتون كقامة tokkooti jechuu. فمن عزم على الدخول في مؤتمر الحج namni walgahii hajjiidhaa tana irraa hirmaatuudhaaf qophaa'e Isii tana irraa hirmatu walgayii bara kanaa ta hajjiidhaa tana walitti dhufiinsa hajjiidhaa kana namni isa kana dhufuudhaaf qophaawe qophii isa feesisaa beeki fuula dura bu'e qophii isa feesisaa beeki tawbaa godhee mana isatti dogoggora jiru sirreessee rakkoo isaa fi maatii jidduu jirtu sirreessee rakkoo isaa fi oollaa jidduu jirtu sirreessee rakkoo isaa fi hawaasa naannoo isaa jiruu jidduu jirtu sirreessee miidhaa yoo jiraatte dhiifama gaafatee hayni namaa yoo irra jiraatte kafalee uf qopheessaa beeka hogga muutamara kana deemu walgahii hajjii kanatti hogga deemu akkana uf qopheessa. San boodallee waan dogoggora isaa fi rabbii isaa jidduu jiru gama rabbii toobaa deebi'ee dhiifama gaafatee fira araarfatee oollaa araarfatee Ibaadaan tiyya tun ibaadaa Rabbiiti ibaadaafin deema Rabbii kiyyaan ajaja Rabbii kiyyaatiin guutuu deema kabajaa takkallee hin barbaadu faaruu takkallee hin barbaadu ulfina tokkollee hin barbaadu arkaana islaamaatiin guuttachuu deema roga islaamaa ka Rabbiin narra kaayeen guutuu deema aayaata kana jalaa hin owwaadhe walillaahi ala nnaasi hijjul beeyti man istataa'a ilayhi sabiila aayaata kana jalaan owwaadhe Rabbii kiyyaafin deema ulfina Rabbi bira barbaada niyyaa bareedduu tanaan mana isaatii hajji falam yarfus walam yafsuq ka waan fokkattuun dalagin afaan isaatiin waan fokkataan dalagin gochaa fi jechallee waan fokkattuun dalagin hujii kararaa nama baaftuun hojjetin seeran cabsin qat je'ee deeme raja'a ka yawmi waladatuhu ummuhu dilii sarraa akka guyyaa haati isaa isa deessetti dilii sarraa qulqullaawaa jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Alhajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjii qulqullii rabbi bira qeebalamte ta ulaagaa sii guuttatte ta namni adabaa fi heeraa fi seera siidhaa eeggatee deeme galanni siidhaa jannata rabbiiti jee nabii. Kana barbaada deemta ati hogga deemtu. Haajummaan barbaaddu maaragii ulfina kophaan barbaaddu wani ati barbaaddu hin jiru. Rabbii kee fuula isaa barbaadda arkaana islaamaa roga islaamaa guuttatta arkaana islaamaa irraa ka shanaffaadha hajjii ta qaama fi horii fiitinis godhan umritti yeroo takka rabbiin dirqama nurra godhe kana guutuu deemta niyyaa bareedaa kanaan dhufta hogguma dhuftu bakka hajjii irraa hidhatan wayita geesse ihraama keessa seenta ihraama kana keessa hogga seene namni akkam ta'ani beeyta ihraama jechuun hajjii hidhatuu kana keessa hogga seente bakka irraa hidhatuun siif godhamerraa hidhatte waan si ajaa'ibsiisu bineensilleen sirraa nagaa argata. Bineensa al ooluu hin dandeessu, bineensa ajjeesuu hin dandeessu. Warri dur bineensa adamsee jiraatulleen har'a yoo si birallee dhaabbate tuquu hin dandeessu. ليبلونكم الله بشيء من السيد تناله أيديكم ورماحكم صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إساني هجي هدت ورخو ورع الأولى تدر ورع الأولى بننسى دمسي جرات قرين ساني Har'a guyyaa ihraama godhatan bineensi isaan dur barbaadanii dhaban sun dhufee isaan bira dheede. Harkaan tuqullee yoo fedhan harkaan tuquu dandayan, eeboodhaan tuquu dandayan achi laatanii jechuudha. Bira Rabbii jecha irraa of qaban. Rabbii immoo fatanaa godhee laale. Amma sii galee fatanaa san dabre ummanni. Bineensi nagaya irraa argate. Laal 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 nagaya laal waan hajjii keessa jiru laal. Mu'tamarri hajjii kun hoggaa kaatee hajjii hidhattee as keessa seenta. Qeensa keetillee murtu. Qaamni keetuu nagaya sirraa argata. Rifeensa illee hin cirtu. Amma sii galee san dura qophooytee seenta. Waan urgaa'ullee hin dibattu. Amma sii galee uffata hajjii san umraadhaa hajjiidhaa fi umraa san uffattee hoggaa as keessa seente. Maal barattanii beektaa? Assalaamul haqiiqi nageenyi dhugaadhaa kadhama qabu ka bineensillee nagaya namarraa harkatu islaamummaa keessa jira. Nagaya artafishaala nagaya feeki osoo hin ta'in nageenyi dhugaadhaa ka jiru dura namni lubbuu fi wajji walitti araaramu san booda maatii fi wajji nagaya argatu oollaa fi wajji nagaya argatu hawaasa ofii wajji nagaya argatu nageenyi dhugaa kadhama qabu ka dhuka qabu ka lafee qabu islaamummaa keessa jira jechuudha baratta. Hogguma ihraama kana adaba kana akka eeydee deemtu laal. Indibaaxa si barsiisa. Uf eeggatu, arraba kee eeguu, harka kee eeguu, miila kee eeguu, baay'ilama kee eeguu, waan godhatte hunda eeguu si barsiifti hajjiin. Hoggaa hajjii hidhanne irraa waan irraa uf eeynu qaba. Waa sagal tan hin dheengadde isiniif hime waa sagal irraa uf eeyna hoggaa hajjii hidhan. Uf eeguun kun maal nu barsiise? Waan hin taane irraa of tiisuu, baay'ilama tiiffachuu, qaxaroo tiiffatuu, ammasii galee hojii teenya yeroodhaan dhihaatuu tiiffatuu, yeroon hojitti bobba'uu, yeroon eeggannee irraa galuu, ammasii galee indibaaxa jedhan kana nama barsiifti hajjiin jechuudha. Hundi ergaa qaba hojiin isa keessa jiru. Nagaya bineensi sirraa argatee, qaamni keetuu nagaya sirraa argatee, obboleessi kan kee nagaya sirraa argatee, masii galee obboleessi kee kan wajji deemtu dursa obboleettii keetii kennitee nageenyi dhugaadhaa bakka kana argatta. Nama hundaafuu jiruu nagayaa hawwita hoggaa kana garte. Namuu nagayaan akka jiraatu, jiruu mataa fi nagayaan akka jiraatu, odoo hin miidhamne, odoo hin jeeqamne, osoo akka malee hin taane, osoo hin reebamne, namni kun nagayaan jiraatuudha qaba. Nam tokko tokko irratti daangaa akkan dabruun hin taane, walaa yabghii alaa ahadin, nama tokko irratti miidhaa dalaguun akka hin taane kana baratta. Nageenyi dhugaadhaa bakki jiru bakka kana. Nageenyi artafishaalli immoo afaaniin haasawaa, waraqa irratti katabaadha. Namni jalatti zallamamu, jalatti dowlaan diigamu, jalatti miskiinni miidhamu, jalatti namni gubamu, jalatti waan namni dhagaa fi gaara irratti hin darbine ilma namarratti darban. Hunu amma miila amma deemnu kana wanni nu mudataa jiru ol aantummaa, uf tuulu, na jalatti buli, naa ajajami, akkanan si bobbaase bobba'i, nama dhuunfarraa dabartee wanni ilaa darajaa dowlaa geessee nama tokko ka humaa isan godhin uf jala bulchuu qofaaf yoo kheyrii waan kennaa rabbi isaa kenne san harka isaatii dura akka ufii godhuudhaaf qofa rakkoon duniyaa tana wal geessee. Zahara alfasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat eydi naas, cubbuu ilmi namaa dalageef badiin hammeenyi baharii fi dachillee wal ga'e. Baharirra bobbaanee galuu dadhabne. Hunoo ilaaltee agarta. Baharirra bobbaanee meeshaa fe'atee namni wal keessa bobba'ee walirraa naggatee baharirra deemuu dadhabe. Raaree rabbii keessa deemuu dadhabe. Zahara alfasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat eydin naasi, wama namni gariin hojjeteeni namni gariin waxalamee waadamee gubame. Hundi nageenyi kun artifishaala. Nutti fakkeessan malee namni dhugaa dhugaan nageenyi dhugaadha yoo barbaadde ka abbaan dura lubbuu isaa wajjin nagaa argatu islaamummaa keessa jira jechuu baran. Kuni qabatamaan lafatti taarika islaamaa waan fafakkeessuu ta'e oduu hin taane, taarika islaamaa gadaa Nabi Muhammad irraa kaasee duba deebi'ee namni yoo laale waan kana hunda arguu danda'a. Famaa ahwaja albashariyyata fi hadha al-asr, yeroo har'a nuti keessa jirru kana duniyaan akkaan hajjitti haajamte. Guutumti duniyaatu way silaa duniyaan gatii hajjii beeyte. Way silaa duniyaan guutuun ergaa hajjii keessa, ergama hajjii keessa jiru beeyte. Way silaa duniyaa guutuun faayidaa fi bu'aa hajjii keessa jirtu beeyte. Har'a duniyaan hajjitti haajamti. Yeroo har'a duniyaan ibidda waxalamaa jirtu, ibidda lolaatiin, ibidda rakkootiin, ibidda qaalomminaatiin, ibidda gosummaatiin, ibidda wal jibbuutiin, ibidda wal dhiibuutiin, yeroo har'a duniyaan ibidda kanaa waadamaa jirtu kana keessatti, yeroo akkanaa tana keessatti silaa duniyaan har'a hajjitti haajamti. Ilal hajji ilaa beeytillaahi haraam. Maaliif? Akka ummanni isaanii rakkoo tana jalaa najaa ba'uuf, rakkoo wal dhiibuu, rakkoo gosummaa, rakkoo dowlaa fi dowlaa, rakkoo daangaa, cubbuu ol aantummaadhaa tana jalaaf ummanni akka najaa bahuuf, ummata fiituu rakkoo tana jalaa najaa baasuuf, jibbannaa fi wal balaaleffatuu fi argaa walii dadhabuu tana jalaa har'a silaa najaa bahuudhaaf ummanni har'a hajjitti haajamatu. Hajjitti haajama. Hajjiin ergaa kana hunda of keessaa qabdi. Nama ilaalcha adda addaa, paartii adda addaa, biyyuma takka keessattuu paartii adda addaa, yaada adda addaa kanaatu caayaa tokko jala walitti dhufee waliin baatii yoo xiqqaate baatii takkaa ol wajji jiraatee booyee walitti dhaammatee adda gala duuba. Silaa har'a hajjiin ergaa kana qabdi duuba. Maal hajjiirraa baratan har'a? Wanni wal dhiibuu jedhan, wanni wajji jireenya wajji jiraachuu dadhabuu jedhan, wanni tokko tokko balaaleffatee lafarraa haquu barbaadu akka hin jirre hajjiin nama barsiifti. Wajji jiraachuu, wal gargaaranii, wal bira dhaabbatanii, walii sabbaranii, wal sirreeffatanii wajji deemuun ni dandahama jechuudha hajjiin nama barsiifti. Jaalala nama jidduutti uumti. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wanni hormaata namaa tokko godheef, ilmaan namaa hunda aadamirraa ka argaman taasise. Hamma fedhe ajam ta'ee arab ta'ee, kullukum min aadama wa aadamu min turaab, laa fadla li arabiyyin alaa ajamiyyin walaa li aswada alaa ahmara walaa li ahmara alaa aswada illaa bittaqwaa. Wanni akka kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa karaa godheef akka walitti hidhamiinsi keenya argamuuf. Dhiiroo, yoo guyyuma tokkollee deemnee deemnee nuti ilmaan abbaa tokkooti jechuu kana yaadan, namuu ilmaan aadami jechuu kana yaadan, ilmaan haawaa fi aadami jechuu kana yaadan, bu'ura tokko nu godhu ni qabna akka jiru namni duniyaa tana irratti. Sa'edaa haa yaannillee wal nu dhabu, haa sadarkallee wal nu dhabdu, haa biyyillee wal nu dhabdu, haa afaanillee wal nu dhabu. Edaa waan tokko nu godhu ni qaba. Obboleeyyummaa qabnaa, rahimummaa qabnaa. Haada tokko ka walitti nu hidhuutu jira jedhanii akka duniyaa yaadattu. Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Akka namni aayata kana beeku. Intala takkaa fi gurbaa tokkorraa isin uumne. Gosa adda addaatii fi ibidda adda addaatii fi saba adda addaatii fi lammii adda addaa fi sabaa fi sablammoota adda addaa isin taasifne. Lita'aarafuu akka wal bartaniif, akka wal beeytaniif, akka namni wal beekee wajji jiraatu gosa adda addaa isin goone. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ayata Quraanaati kun. Irra kabajamaan, irra guddaan, irra ulfaataan namni kabajaa isin biraa Rabbi biratti nama Rabbi sodaate jedhe. Caalomminni gosaanii miti. Wal caalomminni biyyummaanii miti. Wal caalomminni afaanii miti. Wal caalomminni sadarkaa qabeenya fi duniyaa qofaanii miti. Wal caalomminni sodaa Rabbiitii fi kabajaa fi ulfinaa fi haqaa fi adlii ati qabdu saniin Rabbi kan kee biratti madaalamta jechuudha. Nu biratti madaalliin nuti madaallu fi madaalliin Rabbiin keenya kaa'e adda adda subhaanahu wa ta'aala. Bu'urri waa hundaa Rabbi sodaattee ajaja Rabbiitiin jiraattee akka itti Rabbiin si ajajetti jiraatu jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa hedduu karaan akkatti isa gabbarullee nuu godhe, hariiroo nuu fi isa jidduu jirtullee nuu godhe, hariiroo nuu fi lubbuu teenya jidduu jirtu, hariiroo nuu fi obboleeyyan keenya jidduu, nuu fi maatii teenya jidduu, nuu fi oollaa keenya jidduu, nuu fi hawaasa keenya jidduu, nuu fi nama amantii teenya hin qabne jiddullee hariiroo ittiin jiraannu nuu godhe duuba. Nama Rabbi sodaatu jechuun nama akka san kabajee deeme jechuudha. Kana Rabbiin nuu godhe subhaanahu wa ta'ala. Lita'aarafuu nuun jee akka wal barruufi malee akka walitti dhaaddannuufi miti. Akka wal barruufi malee akka waliin miinuufi miti. Akka wal barruufi malee akka walirratti uf tuulluufi miti. Akka wal gargaarruufi malee akka wal xiqqeessinuufi miti. Wanni godheef kanaaf akka wal xiqqeessinuufi miti. Amma ikhtilaafu alsinati wal alwaani wa ikhtilaafu ittibaa'i wal buldaan. Biyyi namaa wal dhabuun aayaata irraa ijee Rabbiin beeku min aayaatii ijee beeku ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum bifti teessan wal dhabuun qalamni keessa wal dhabuun bifti haasonni loqonni keessa wal dhabuun kuni aayatuma Rabbiiti jee. Rabbiitu uume dandeettii isaatiin akkanatti jee.